Namni salaata shanan kana laaffise, namni salaata kana shanan kana dantaa dhabe، عاقبه الله تعالى ب12 غسلة. ربي سبحانه وتعالى 12 isa qixaaxaa je, 12 isa azzaba. ثلاثة في الدنيا جا، 12 irraa sadii duniyaa tanarratti، وثلاثة عند الموت، sadii bakka du'aati، jaharraa fuune 12rraa، وثلاثة في القبر، sadii gartee qabrii keeysatti، وثلاثة يوم القيامة، sadii guyyaa qiyaamaati ja. Addaayin siifa baasaa jala deemi dhaggeeffadhu yaa obboleeysa koo, yaa obboleeytiito. أما الثلاثة التي في الحياة، sadeen rabbiin nama salaatan salaanneen qixaaxu addunyaa irratti، فإنه ترفع البركة من كسبه ورزقه. Dalagaanuma dalagata, dalagaanuma dalagata, maallaqalleenuma argata, barakaa rabbiin keeysa isaaf hin kaayu ja. Lammaffaan، ولا يقبل منه سائر عمله. Eega salaatan salaanne dalagaan inni dalagu takkalleen irraan qeebalamtu, soomanninis, zakaaniis, hajjiinis, waa takkalleen irraan qeebalamu. Sadaffaan، وينزع سيم الخير من وجهه. Fuulli gaariin, nuurri iimaanaa fuula isaatirraa ni fuudhamaa jira. ويكون بغيضا في قلوب الناس، nama namni jibbu tokko tahaaya. وأما التي عند الموت، sadeen gartee bakka du'aatti isa mudattu، فتقبض روحه عطشا جائعا ويشتد نزعه. أما اللي gartee ruuheen isaa ni fuudhamti, isaa dheebuu qabu taak, isaa beela qabu laama, akka jabaa cinqaniirraa baasan jedha. وأما التي في القبر، sadeen qabriidha، فمسألة المنكر ونكير. Gaafii munkarii fi nakiir isa gaafatan, rabbiirra, nabiirra, diinirra itti rakkataa je. وظلمة القبر وضيقه. Ammallee gartee dukkana qabriitiin qixaaxama, rakkoo qabriitiin qixaaxama, hanga qabriin wali qabdee cinaacha isaa bitaa fi mirgaa wal keessa dabarsu takkatti jedha. وأما التي في القيامة، isiin ammoo guyyaa qiyaamaadhaattiin qixaaxamu، فشدة حسابه، qormaataatu qorannaatti jabaata، وغضب الرب عليه، jibbanna rabbiiti isarratti argama, dallansuu rabbiiti isarra argama، وعقوبة الله تعالى له في النار. Rabbiin gartee jahannamitti isa qixaaxa, fircaunaa fi haamaanii fi qaaruunii fi Ubayy ibn Khalaf wajjin isa qixaaxaa jechuu. Kanaaf obboleewwan kiyya, salaata akka salaattan, silsilaa salaataa tan akka jala deemtaniin isiniif dhaama. بارك الله فيكم.